وقتك وسانا كانوا لقي فتن قبل ما نسي سينا ثاني توان تيف أكساني والبرا وان تيف يوم لقي فتشوف فتن سجلة كان سني كانوا لقي فتن بوجان كل إذا تنارك جود أفكار دين إني في تيو قبته روزا كنت على تقوى فيلتو سني فو خانو ما كان لقي فتن نامو سانديتشي لقي فتن أكم نجا كبدو وبقالي وبلاكو قوالين دبرتنو جمعتشو في ركو خيتتو جولين جندا خنا اثنين جالب اثنين بونا اثنين جالب اثنين بونا isin duruu faayam tani bareeddanii dhuftan warqii fakkaatanii dhugaa hunda keessan isiniin jaaladhaa kun cidharammeetii koflaamee taphadhaa. Baga nagaa dhuftan keessummoota keenya qalbii kan fagoo hundi nama keenya akkam nagaatiin maatiin ollaa firaa isin hin daganne yaadni kootin jira isin hin daganne yaadni kootin jira. Baga dhuftan cidhaa rammee fi hayaatii baarakallaa jaha takka ol ja'aatii gammachuu isaanii arra ol baafachuu rammee fi hayaatiin misirroota lachuu rammee fi hayaatiin misirroota lachuu. Hawwani firii deeman guddoon dhiichitaa ifiif gammadaatii ilmaan gammachiitaa gammannee gammachuun dhufnee barat jirra baga jaartan bultii hafaanuuf ijarra baga jaartan bultii hafaanuuf ijarra. Baga dhuftan jennee asiin keessaa baana aroostotii lameen isin wal barsiisna isaan kan wal baran yoon beekuu dhabaadhe isiniifin hima akkaan itti hubadhe isinumaaf himna akka itti hubanne. Dhalaa wahii ture seenaa tan jaamtu intala haboota ramneef dubrii taatu akkuma beekamu yeroo dhufu namni silkii wal jijjiiruun footoo faalaalame. Akkuma beekamu yeroo dhufu namni silkii wal jijjiiruun footoo faalaalame. Arkee suuraa takka tasa osoo laaluu achumaan eegalee rammeen alaan aluu suuraa isii ilaalee fuulli isaa ife osoo walin arkiin jaalala siin kufe osoo walin arkiin jaalala siin kufe. Footoon akka dabartu gammachuun dagate silkii tee fudhadhu je'anii gaafate. Hedduu itti kofaltee intalli haboota yoo feetatiif kanna wal barii lakkoofta yoo feetatiif kanna wal barii lakkoofta. Anaaf isiin takka isiin geeleetiyya kanaaf hin rakkatin obboleessa kiyya wajjumaan baranne hanga iskuulii namatti hin jarjartu bareedduu amallii jettee. Shishee taphee. Isin jidduun bahaa isin wal barsiisee ifarka nagachuun teetumatiif dhiise rammeen dirra jira hayaatiin galamtoo eegalan lachuutu tan jaalalaa qabsoo eegalan lachuutu tan jaalalaa. Habootiyyaa yaadeen ja'aan nama na gaafate dhaqee laaluun qaba jedhee murteeffate. Jaalala hayaatiitu isa oofu jira torbaan taa'ee dhufe haboo isaa bira. Dhaqee laalee dhufuut ammaas akkasuma jaalalti hayaatii guyyaa irraatti cima guyyaa takka inuu ni afeereen sirba dhaggeeffadhu jee ergaa rafiif qaba dhaggeeffadhu jee ergaa rafiif qaba. Achi buuteen kedhamame akka miidhagatan waaree bareeddiitti yeroo gama wajjaalachaa wal'amnaaree waggaan ijoon isiin sirban beektu intala sheekaati ergaa isaa hubattee nashii gaaffeetti. Wallahi hin jaaladhu nam tokkoon hayyamu namni malee kan biraan heerumu. Yaadataa hubattee abeertee nasiidaa kan biraat dabaleef inni ni gammada kan biraa dabaleef inni ni gammada. Haala gartan kanaan affeerraan hammaattee akka guyyaan deemu rammeetti gamaattee fuudhuun qabaa jehee murteeffatee ka'e dubbii atattamaa ummaa isaatiin gahe. Ummaaniif baree nama guddaa ta'e fuudhuun qaba jeen mana keetii gahee tan ati jaalatte tanuma akkami biifaa fi amalli hojjaan fi hangami biifaa fi amalli hojjaan fi silkii isii fuudhee seenaarraa osoo laalu jiru silkiirraa galalti na qabdee isiirraa kunoo hangaarraa na jira jee ummaa isaatti.
eegaaniin isii bare baatii sadi ta'e ummii obseetumaan guyyaa har'aa gahee deemu. Isiinis gammaddee jette ilma kiyya fuutuu feetu fuudhii gammachuun teetiyya. Ummaanis gammachuun miira keessa seentee akkana jechuudhaan nasiibaa eegalte. Arjummaan kendumu abdiin gargaarii rammeen kiyya fuudhii manneetti na horii. Arjummaan kendumu rabbiin gargaarii rammeen kiyya fuudhii manneetti na horii. Takka lama ja'a guyyaan dhufee dabra umrii teessan guutuu gammachuu agara dirqii fi fayyaa ilmaan gargaarii hayyaroo mara wajibaata aarii. Dhalaatii dhungadhaa yaamaanii ergadhaa jiruu teessan guutuu gammachuun jiraadha. Jiruu teessan guutuu gammachuun jiraadha. Isinis galatoomaa waan nu dhaggeeffataniif obboleessa keenya irratti kanaa waliin goona.